Nagaa. Ayyaa. Ayyaa. Nagaa. Nagaa wallah. Akkami immoo ifte immoo? Ayyi feeme. Maal harkattee hoo? Isaan tularraa kafalame bara. Kaleessa maallaqa hin qabu naan hin jenne hoo? Oo maallaqa ammaa hin qabu beeta. Oo maallaqa qaalichaan kalee irraa liqeeffadhe santu diye bara. Du'ee. Ahaa. Saniif akka diddiimaattee iftaa jechuudha. Sani gaafoo gammachiisaniitu na jira. Nama liqiitti irraa qabu jechaa namni isa yoo du'e gammaduu hin qabdu. Dawwiiteetu yoo ta'e namni yoo du'e gammaduu hin qabdu ati saneettee maallaqa sanarraa kafalamee jettee yaadu jirtaami wanti namaa tasirra jettu deeyne hasaa ibaqayya. Maatii isaatiif dhaqee kanniin malee kanaattee diddiimaachuu hin qabdu. Qaqaa. Qaqaa keetti deebi'e. Taate hasaa ibaqayya. Iyyaan namaa deebi'ee gammadaa deemaa seenumaa. Maaliyoo maa bakka maraataatiif hin haasawaa deemu? Maallaqa namarraa liqeeffateeti namni inni maallaqa irraa liqeeffate san duunaan maallaqa hin kafaluu jee gammadaa deemaa wayinumaa. Edaa namni ilmi namaa maallaqa malee bar nama jaalachuu dhiisee jira. Jaalala kanaa malee jaalalti kanaa dhabamtee jirtu isaa ibaqee. Anuu takka sanuma keessa tanumaan fada malee san dhiisee jira.